harka lamaan jaraa wal keessa kaa'ee ni kaawwadha ture. Intalli harkatti guddattee geena siin ga'ee hin beekta kana dura. Maashaallah nu kabajaniiru immoo uffata jijjiiratanii dhufanii namni guddi dhufnaan. Shakki walolli jabaate tishertii kanaan lolatti seenuu wayyaadheeti. Ani gaafa koi gaaguma. Amma wannan si waame. Wannan si waame tuuti gama dubbiittiin ceeni. Egaa akkati obboleettii kee kana waan gaafachuu qabdu gaafattee isaaf dhugoomsitu. Anamma fakkeenyaaf egaa akaakayyuu lakkoowwannee walitti galla malee abbaa tokkorraan dhalanne anaaf biqiltuuni. Situu itti dhiyaata sirriitti. Waan kana immoo akkati ifa gootee fi dhugoomsitee fi maammeedhaa fi farramtuudhaaf si waamne kanarratti akkami firmaa kana farramuu irratti ati qophiidha? Dhugaa dubbachuu fi ansiiluma intala egaa obboleettiidha. Obboleettiin hin jibbamtu. Innis obboleessa ta'uu baatus nama biyyaatii nama ollaatii. Egaa namuma tokko waan isin filattee numan godhaa. Garuu filannoo sana keessa gaa wanta ta'e wayitu jira. Ammas wanta ta'e mirgi si eeguun dirqama. Ammas akkasiin dimokiraasii gahaa argattu hin barbaada malee akkasiin dimokiraasii gahaa argattee waan hojjechuu eegalte kana fa'aa akkasiin galmaan geessu waan eegalte sana lakkin ta'u yoo ta'e ammas rakkoo biraati. Inni dimokiraasii yoo kenneefi intala obboleessa fuudhamu kan obboleettiidha innee mormaa turre. Gaafa namni walitti nu shakkanu lakkin obboleettiidha malee waan akkasii miti ennee intala waggaa 5 fayyaa harka irratti baafnee guddifne gaafa sana gara kanaan solooloo maan gadi baate akka koo kanatti waan jiru fuula dura kone. Walumaa gala egaa nurkatti guddatte gabbaraa jedhaan jiru bar intala gabbaraan jenne. Haa qulqullaa'u naaf dhugoomsuu jedhe kanaafan si waame atillee yaada gaarii kaaftee akka obboleettii kee taatee fagal godhaa jirta. Kanarratti mee maammeen gaaffii gaafadha hedduudhaan qorataa koo. Maammee egaa asirratti tarii akkan jedhee maammee fakkeenyaaf asirratti qorataanis kunooti wanta ati qorataa irraa barbaaddu akka obboleessa keetii tokkootti amma qorataan siif obboleessa soddaadhas egaa intala obboleettii siisii obboleettii ofii dabarsee sii kennaa jira waan ta'eef itti guddisee itti taabee waggaa dheeraa itti laffa'ee bareechee shoogee sii fide waan ta'eef yaadotiin ati isa gaafachuu barbaaddu akka soddaa keetiitti maa inni sana booda gara firmaatti ceena rakkoo Galatoomii duraan dursee gumaas ba'i si waan ta'eef kan nu gidduu jiru. Duraan dursee atumtii akkanatti isa duratti baatee obboleettii isaa qorataan sii kennaara jechuun kun anaaf waan guddaadha. Maaliif jennaan hawaasni obboleettii isaa ta'uu naa baruun kunumti waan guddaadha. Anis kanan barbaadu guddaan akka biqiltuun obboleettii qorataa qofa taatee waan biraa akka walitti hin qabne duraan dhugaadha. Anis ta'ee eenyuun ni beekaa isatu akkaataa itti fayyadama wallaalee kunuunsa wallaalee jaalala kennuu wallaallaan na bira dhuftee jaalala naa dhiyeessite anis jaalala sii sana lafatti hin ganne hin gatusi. Kanaafuu nuti dhiirri immoo amala tokko qabna dhaabadhu qorataa dhaabadhu gumaa nuti dhiirri akkuma reefu siin jedhee amala tokko qabna. Waan nuti ganne yeroo namni biraa kaasu baay'ee jibbina nutti dhagahama. Koy lakki koyet hin sodaatiin qorataan obboleessaati waa tokko hin sodaatinatti. Hin sodaatin naagaleera isa mana barreessitee kaate miti hin sodaatin qorataan obboleessa keeti bakka asitti waa tokko hin sodaatin. Akkasitti guma
kanuma ati hawaasatti naa himuun kee obboleettii ta'uu isaa baruun kee ammas qorataan irra deebi'ee akka biqiltuun obboleettii koo qofa arraraa jammaree immoo kan maammeetti quba qabaadha akka inni naa jedhu hawaasa kanumaafan si waame. Ayyee qorataa koo achirratti yaada maammee irraa waananii akka qabdee anillee sittan nufa qorataa koo sittan nufa yaadatti amma maammeen kaase wayinna quuqe jecha sana Tiga taatan. Isatu gatee waan jedhu gaa inni obboleessa jedhaa jiraatu kana dura waa wayii shakkite moo silaanis obbolummaadhaan an beeka. Tarii obboleessa jedhaa gurbaan kun waa harkaan qaqqabe moo maal shakkite dha obbolummaa isaa kana shakkite moo wanna ifaanaan taane keessaa yaadan makaafte sanarratti yaadan makaafte sanarratti ifanaa godhe amma inni qorataan obboleettii kootii daa'imummaadhaan isiidhaan mukuma somaa waraanaa fakkaatu gaafa si waa'ee ati akkana fuulleetti ilaaltee naanii ija si waraanu kana hin baafne isii akkasiin guddisee fidee asiin ga'e jedhe. Akkamitti na shakkitee waa shakkii wayitu jirama waan jedhu asirratti qorataa wanta nu hubachiisuu fedhu miti eega dubbiin akka tokko ta'e iyyii obboleessa ta'e malee qorataan duraan obboleessaa miti kana anis beekaa hawaasnis beekaa anis beekaa eega dubbiin amma raajiin dhabamee nuti moo abbaa keessa seenne iyyii malee eega nuti moo abbaa keessa galle iyyii malee sanaan dura hawaasnis anis akkan itti beeku akka isaan jaalallee turan itti waan ta'eef kana nu burjaajessuun hin barbaachisu obboleettiin guddise wanta jedhamu hin jiru duraan jaalallee turtan yeroo naaf isii wal eegallutti immoo akka gortu dhamnaan obboleettii godhatte anis kanan beeku hawaasnis kan beeku sila obboleettii kee taate maaliif hawaasni koomentii jalatti biqiltuun sirkaa baatetti jedhee maaliif hawaasni aazarsi kan koomentiidha. Amma gaadee dhaggeeffadhu. Tokkoffaa isa qorataan gatee naanna bira dhufte isa jette kun jecha soddaarraa eegamus miti jecha safuu cabselleeti ammallee taanaan gumaagaa jaarsa dhagaa jira dubbiin cece'amaa jirti walumaa galanaaf biqiltuuni suusuulleen dabalanna suusuun quba qabdi durumaa kaaftee obboleettii akka taate akka nu obboleessaaf obboleettii taane quba qabdi isii caalatti immoo biqiltuun ragaanuuf ba'uu dandeessi nama akkamii akka taane utumaan meedhumaan immoo walitti nufiin yeroo doktora sana viidiyoon baay'een deddeemaa ture akkan anaaf isiin obbolaa taane tuusiin maammee walitti nufiin dubbataa turre garuu namni nu namanne maaliifi jaalala obboleessaaf obboleettii al tokko hiriyaa godhata obboleettii godhata haadha godhata waan hunda godhata obboleettii ofii dubbatu wajjin deemu wajjin kanaaf namni gara biraatti shakkuu danda'a. Isa kana biqiltuudhumarraa utuu gaafattanii asitti naa liqimfamu guma asitti naa liqimsamaan jiruan hawa naa liqimsamaan jiru annaa liqimsamaan karaa haasoftu ati seddeesiin gaditti akka qabdiitti lafa kaattee naa dhiyeessita yaadicha tarii yoo wal saamne mataa wal dhukkubsina waan ta'eef. Biqiltuun qorataadhaan jaalala wal gaafannee qorataan lafatti nagatee naanin maammee bira dhaqe yoo jette anatu jaarsa biratti jaarsa keessatti itti gaafatama fudhatee waan barbaachisaa ta'u isin kiisaa jechuudha. Kanaaf biqiltuurraa deebii isa angatuuf dhiisuu an jaalala isa kaan jaallachuu si gaafadha. Gara maammee kee dhumeera barra calm down biqiltuutti nu darba. Guma alto qofa guma miti dhugaa dhokataa raafani guma alto dhugaan dhokataa sun maal seete duraan dursee koomentii qorataa kamuu dhaqi dubbisii ummanni guutuun koomentiin 1,200 ta'u biqiltuun si harkaa baatee jedhanii arrabsaati kan jiran hawaasni kanammoo obbolummaa isaaniitu hawaasa kan akkanatti gurbaa kanatti kaasee tokko natibiin kun naafa qabamu inni lammaffaan ammoo
yedduu warra keessanaa walitti aaranu warra keessanaa nati haasoftu biiftuu maaliif isaan akkama isaanutti wallaalaa turan waan isin obboleeyyan taataniif kunis naafa qabamu ammuma osoo obboleessaaf obboleessiin immoo walaloo jaalala akkasii walii dhiheessa haadha ijoollee kootii waliin jedhaa laayivii irratti haqni kun dhokachuun qabu dhuguma guma yoo an manguddoo dheedheessi waan madheeraadha waan kana na addanaa baasi hawaasa irratti dhugaadha an intala kana wantan itti dhihaadheef gurbaan kun itti quufnaani malee sanaan booda jaalallee irraa walirraa nu qabe malee oguduraan akka isaan jaalallee ta'an anis nin beeka atumti inni jaarsa taate gumaan ni beekta maaliif jennaan laayivii irra ta'anii laayivii namni 1,200 namni 3,000 daawwatu irratti haadha ijoollee kootii haadha ilmaan kiyyaa jechaanii ture qorataan kunoo olan baasa yoo barbaadan walaloo dabar lakki haasaadhuma irratti quraana walii qara'aa turtan lakki dhugaan kun naafa baramu kun dhugaan kun naafa baramu dhiyeenya kan isin obbolummaa jammartan yoo xiqqaate ji'a tokko eega Dr. Biiftuu sanaan wal eegaltan booda obbolummaan dhufe malee san dura moo abbaa ajaa'ibaa keessa jirtan ani immoo dhugattii kana darbuun barbaadu guma atis keessa naa ilaali waan kana. Sirriittan ilaala. Egaa ammas egaa hordoftoonni maatiin bootaa 4 teessanii kallattiidhaan yoo walitti dabalantanii jettan namoota 2,000 ol taatanu kan nu daawwataa jirtan egaa akkuma beekamu obboleeyyanii gara tokkoonis soddaadhaa gara tokkoonis wantoota hedduu wantoota walxaxaa ta'e hiikuuf deemna. Asirratti egaa